Anaa taatu fuudha geeyyi. Abbaa kiyyaa taatu fuudha barbaade jee. Yaa mee jaalalaan na qabe jee akkamumatti inni abbaa kiyyaa kanatti hima yaa. Yaa Rabbi gaatummaa murteessimee. Anaa taatu kun akkanatti hin taa'ee rakkatu jira. Isaa taatu amma kun akkanatti fuudha barbaada. Amma yoo na fuusisi jeen fi fuuni naan jaa. Mee akkamumatti itti hima. Jaalalluma tiyyaa mee akkamittiin mee akkuma jeetiin itti hima yaa. Gaafa kaanis ilma kiyyaa miti jee kasin na kaade. Amma faa yoo nifin kan inni fuusu iyyuu hin taate ilma kiyyaa miti. Yoo na hojjeesuu danda'a. Maaluma godheetiin itti hima. Rabbummaan na haa gargaaru mee yaa. Kayetumaan mari'adhaa maaliif. Ayii yaa bada kaddu yaa bada kaddu kaddu anuma gubdee bar nama taatu ani ilma kaddooti kaddoo ta mana gadiisan an mana gadiitii fi mana oliitiin adda beekaani bakka deemanitti fuudhuun beekamaleen kaddoo ta gadiitii ta oliitii isaa taatan lubbuu kallaala fuudhagee anaa taatu fuudhagee mee amma isaan fuusisa moo ifiifin fuudhame. Inni taatu fuudha gee anis fuudha gee mee ammaan tana namni nama yaa rabbi tanatummaa firdii godhe ilma kiyyaa taatu fuudha gee abbaa isaa jira fuudha gee ana kaatiin baanaa bar. An taatu fuudha gee inni taatu fuudha gee yaa rabbi atummaan tana firdii godhi mee yaa rabbi abbaa yaa abbaa na fuusi jeetu biratti dhufin laalamaan tanii firraa eegu jiru tanii sodaachu jiru abbaa na fuusi jee kan dhufu kanaan arguu ta'a ifiifin fuudha malee isan fuusisu abadan yookaan fuudheetiin hiikaa maal irra koon jiru fuudheetiin hiikaa maal. Bar aniin gunnumaan gootaa bar. Aniin faaxee waggaa sadii arkinii kun akkanuma jiraachuu jira. Ee miskiin. Sanuu ijoolleen ammaatu ni oowwituudha malee Abdulqaadirii fi Abdushakuurii wal dhufe eegee miciireensa. Ijoolleen zamanaa ni oowwituudha. Akkanuma balbalbal isaa deemti bar. Yaa rabbatummaan nu baasi gaamee oowwa zamanaa irraa. Oowwa dhalaa zamanaatii fi oowwa dardara zamanaa dadhabne. Bul bul makiinaanuu aara akkasiin baastu rabbii isin sodaadhu. Yaa ilma faaxee na dararte rabbi si haa dararu. Yaa ilma kaddoo na dararte rabbi si haa dararu. Yaa ilma faaxee na dararte rabbi si haa dararu. Yaa muddassir na dararte rabbi si haa dararu. Baba salaam alaikum. Wa alaikum salaam dhuftee? Arra maal jechuun jirta sa? Otoo ani jiru sitti himaa dhuftee ammuma dhuftee qofa natti himi. Baba Yeey. salaam alaikum. Wa alaikum salaam. Akkuma ziyaaraa baay'isarra gataa himi nageenya eessa jira mitoo isa jirtu. Mana kana dhuftee nagee dhabee baran. Ani ilma kaddoo kad siyaa godhu. Baba bara Baabaa saboo arra lafaa si tolka baabaa naan jii maqaa kiyyaan na yaami. Maqaa kiyyaan na yaami. Maqaan keenya. Ati ilma kiyyaa miti. Ilma kiyyaa miti kanaafuu maqaa kiyya wallaaltee bara. Ilma keeti barbaabaan. Ilma kiyya odoo taate maqaa kiyya nama beeyta. Maqaan kee baabumatti hin beekaa. Baqbaq baqbaqii tan biyyuma arabaatiin dheeyte isaantu baabaa baabaa wasalaama alaikum yaa baabaa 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 isaanuma ija. Baabaan beeyta. Samaatu tolfadha. Boo waan tolfattu dhiisite immoo haajaa dhufteef qofa natti himadhu. Hamaa waluma ta'ee hin jeenni. Baabaa bar wayin sitti hima jeetiin namaan mareedhuunis dhabeef irraa sittillee himuu sodaadhee ati isaa homaa dhiyoo tana waa'ee fuudhaa kana natti dubbattee. Boo ol jiyaasee maal lafa laalaa osoo taane kolkolo nuti nama akkatti jaasoo hin beeknu. Baabaa Ol jiyaasee ogguun haasoo haasoo adda mummuraa xiqqoo haasoo kiyyaa fi jidduu banaa nu godha haasee sii galee. Baabaa ammaan tana firraa na fuusisi baqa. A'uudhu billah a'uudhu billah. Yaa Rabbi Maali? yaa Rabbi soommanni dhiyuma tana bee dura Iblis gadhiifame. Shawaala keessa fuudhuun sunnaa barbaaba. Iblis gadhiifame Iblis gadhiifame. Waan gadhiifame gadhiifama Rabbi si haa gadhiisu gadhiifame gadhiifame gadhiifame. Boo Shawaala keessa fuudhuun sunnaa mee barbaaba. dhaabbadhu. Ani fiifuu amman fuudha gee amman fuudha gee niin fuudha joo jira. Nafuusii na taasoitu maal? Baabaa fuuteetu na lolte maal fuute sa? Fuuteetu na dhalleeti. Akkam? Abjuudha kun hundinuu abjuu siifi muddassirii fi hundaa jechuu abjumaan dadhale. Ani immoo Ganaan fuudha amman fuudha gee bara amman muutadde maal saati maaltu akkas yoo uwwise gurbaa ibidda durraa qabdaa samuudhaan maal ta'e? Abuuzi billaa. Firaansi fuuyisaa. Dhaabbadhu mee tajaajila sanni qabdaa? Een qaba. Bakka tajaajila san fidiiti duree fi fuudheetiin achi booda siixee fuutafiif. Maal jettee mee? Bakka nuti waan takka jenna irra deebinu. Sanni maal ta'e? Baabaa bakka an fidu chumattiin. Hallayyaa keessa halluu hin finne maal nara danda'a ta'eeti. Akkamiin godha duuba mee baabaa? Fuudheetiin siixaan siin jee maaliin balleesse? Eega ilma kiyya taateefu fuudheetiin. Taati fuutee naa hiitee fuudha duuban. Beeku kana kafee ta'a yoo kafee sabiraan laalta maaltu naan ta'e? Laalamma siif tahamoo siif hin ta'u waan siin jookun. Waan hundinuu waliigaltee irra jirti. Atilleen isii fiduu naa mallatteessita. Anilleetiin fuudhee si hiiku siif hin mallatteessa. Siif tahamoo siif hin ta'u. Naaf hin tahamoo hin ta'u. Tahamoo hin ta'u. Naaf. Aboo naaf jechaa ooluun siif tahamoo siif hin ta'u. Addunyaan tulaan nama gara gaggalti. Waliigaltee malee waan takka hin sossoobu. Naaf hin ta'u. Siif hin ta'u? Kan dhabama ta'e. Dhabama ta'e. Fixattee gaafii ta'e tanuma. Baaba ammallee gaafii takka si gaafadhu. Gaafa duun siin keessa abbaan kee waa wallaalee qabu warra baaba achaas muroon isaa baqa baqu. Baaba mana yaala beeyladaa ni beektaa? Maal silaa si dhukkube gaafii kana gaafachuu nuti? Bar baaba asuma dhukkuba jedhe si geessina jeete. Istaafurla bu'aan beeyladaadha. Beeylada naannoo jirta ilma kaddoo. Lakkii baaba. Yaa ilma kaddoo. Bar baaba beeyladumaatu haadha haa wanta. Istaafurla tu. Najina samuudhaan maal haasa'u? Duuba taati. Baxaraa dhuga jiraa us. Haalagi ilmoon duraa osoo si guddiste kaddoon akkas faxaraasite. Diyyuu isa duraa. Us haalagi waan kana haasa'u. Qooyaati kaddoo si dhalee kaddumaa fi intala tan waan wal fidduuf maali? Bar baaba jaartiin abbaan fuudhee fi haadhuma jeeti jaartiin abbaan fuudhee. Haadhumaa mee fidi ishii sirrii haadhuma sii taati ni fuudha fidi. Achi dubbiin galu dubbii waan biraan haasa'in fidi isiin haadhuma teeti bara. Hayyee. Eega jaartiin abbaan fuudhee haadha taate sanis fuudheetiin jira haadhuma teeti fidi. Ammallee gaafii biraa takkaa jedhan. Isa gaafiin ta'e gurbaa. Laal baaba gaafaan ifin ganda keenya akkasi dhufu sun. Haaya. Ganda keenyatti ifaan gisee roobni roobeessu hin dhaamu seetu mata. Haaya. Magaalaa kanatti giseen ifin amma sibira dhufee mana sibira taa'u san. Haaya. Ifaan giseen ifin roobni itti qabe ifaan numa dhaama cillim jeetuma dhaama. Qubaysi galee. Roobaatu ifaarraa liqii qaba. Tanaaf gisee roobni roobee ifaan dhaama akka liqisan ni gaafata jeeti. Liqii gisee nama gaafata nama dheessisaa. Aboo abbaa dubbii kanaa sana baabaa naa soyyee. Saayidii amma akkasii gaafate. Amma saayidii sa'aatii yaas geesse. Hayyee. Deemi laa waan akkana faana gaafadhu laala. Bakka hayyee. Laa waan gama dubbaa. Amma na beektaa abbaa. Na fuusiftaa. Laa deem gaama laa gama dubbii laa deem. Hayyee na fuusifta bakka. Nin deema. Fuudhama rabbi isaa fuusifte. Nin deema. Saruun taa'u karaa mataa kanaan immoo beekaa mataa jabeenyaa akkuma kiyyee mataa jabaata. Nagumaan kaadamee dabara ilmoo fayyaa bara. Saruun oowwaa lafa oowwaa anuma bee bara. Abdulqaadir eegee miti anuma beelaa akka akka nama eegee nyaatee bal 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 bal. Yaa Rabbi nu gargaari.